Tanuu gaariif darajaa gabaree afaan Amaaraa maatii Bakka. miti. Ijoollee ciroota Amaariffa beena hin jirtu. Dhaggeeffadhu sitti hima. Asliyyee wanni kun Gaara jala lafaa mul'ataa jala bishaan jirtu. torbaan kana keessaa garaa rabbi. Asliyyee. Ooye. Addi ilaali kan rabbis daaduu isaati maali qoyi. Yoom na fayyadda qoyi yoom na fayyadda asli. Keessan dhaqee sii gaafadha ayyee Amaaraan foola walitti qabnuun hunda. Sii jecha itti barreessa Namni takka guddaa- Amaaratti waa barreessee hin beeku. Hai sila bara namni osoo jiru walii iyyuudha beek rakkoon. Bar jala kana an quban qabu maree gama gadii gama warra foloowarii 100,000 gadii kana dallaala jiraa jedhan amma kan walitti nama fidu Amaaraaf Oromoo sana sagantaa qabee waan akkasii san hin dhageenye ati. Gaafadheetiin jira waan xixiqqishoo takkaan san hin fadhu obboleessa kiyya khayr inshallah. Waan daa'ima wajjin taphadhaan. Waan guguddaa gaxxamuu feetaa? Waan haftaamii baran Oromoon dillitu maal abbaa isiin naa goote Oromoon kutaan 11 maal abbaa isiin naa goote guyyaa kiyyaa taphachiisumaati. Waggaa 5 tiiktaa kanarra jiru guyyaa tokko taphadheen beeku geemii dhugaa rabbi. Taraan tun taraa tiyya sii galte taraa tiyya tana immoo Arsii minaamin Jimmaa minaamin hundi isaanii na taphachiisuu qaban sii galte. Kuyin dandeettaa? Kuyin Dubaay jirtu san Dibooraa. Fidii wallaahi hin danda'a. Qoy meeshaa itti goraa dheengadda naa barasee qaxaroo geemti caawwataalee naan jette. Dhugaa rabbi fidi. Siyaaba maqaan isii tokko eessa jira? Keessaan itti barreessoo dhufuu baattellee ayya. Maqaan isii naa dhufuu dide yaa'oo. Wanti baanta eenyu siin michuu warra dirraa ta'e gurguddu taasise hojii taphatan. Asliyyee minaamin ta'e tokko. No. Takka jira Gucci. Dibooraa jedhamu takka ka dabbaa bareedaa akkuma keetii kana dabbaa bareedaa qabu takka Dibooraan hin deemtu. beeka Dibooraan hin beeka. Saayibtitti intala Ameerikaa jirtu amma addaan bahan. Eeywa. Eeywa. Fidi bakka adaganyaan ati jehin. Haramee wajjin taphattee gaafa kaan harameen qaxaaqatte. Ee adaganyaan ati minaamin hin tuffatin jiiti anaa fidi rubbu wallaa irra deema diyaasporaa jaaree jaaree irra deema. Lolaa qabdi yaa. Akkam? Isiin lolaa qabdi jaarsa lama moo sadi qabdi beektaa warra leenca kana mudhii hidhatee itti gagguuru qabdi beektaa. Afiyaan obboleeyyan hin qabu wallaahi obboleeyyan Oromoo dila tokko hin qabatee ofitti wallaahi. Obboleewwan illee akkuma jirutti ta'ee lolaa qabaachuu illee nama baasa yeroo ammaa kana. Habiibtii bar lolaa irra dhaabbatee leenca 10 15 kennee bar mataa waan nama qaba. Obboleessi lamuma faa takkuma faa kenna bar. Obboleessi akka ati jiraattu illee hin barbaadu akka ati duutu illee hin barbaadu hin barbaadu. Obboleessi jifti. Eh? Lolaan kiyya nama waggaa 50ti maallaqa hin baasu leenca tokko nama baasa malee rakkoon qabu. Nama guddaa na barbaada nama guddaa maallaqa hin baasu biraa du'a ni beekta. Kaaka abdii hukumee kana xabbastu. Abdii hukumee dirqama qaba guyyaa kiyya ni dhufta abdii hukumee. Ati barbaade alaa kulli ala riiba sitti hin dhiisu. Wallaahi goo nama san fiddutti anne wallaahi jaartoo jira foon kan jirtu asli. Wallaahi nan fayyadu gaafan du'e. Maal naa godhe wallaahi duwwaa kiyya. Duuba jaartii hojii yoo rafne si wajjin rafa. Kaayiroo dhufu sitti agarsiisa wallaahi abbaa hojii raftu. Ati bar geemii kana taphatteetiin kaayiroo dhufuu qabda targiin godhanna. Nama meeqa geemii kana geemii qaxaroo taphatee wal fuudha. Wallaahi Harargee kanaaf hin martiin nu jedhamne. gargaaruu qabdi bar wallaahi harargee martiin nu gargaartee waliin nu fuudhuu qabdi wallaahi. Jarri gisee feemasni biraa wal jaalatuyyuu gamaa gamana walitti caphuus gootee wal fuusifti gisee anaaftii kana maa callifti maal ta'e uummanni kun. Asliyyee akka taphan wal fuunee Oromoo shawwannu. No jechuun amma nullee nu fuudhu wanni nu hiiko wanni hiiko diyaaspooraan harargee. Oromoo shawwannu wal fuunee akka taphan wal fuune jennee. Hin shawwannu kama dhugaa wal fuuna si fuudha. Wallahi ji'a waadaa raasee. Xiqqoo taragaaga'uu qabdu barsi sodaadha amma wanni biraa miti. Jaartii taane si sodaadha bara. Wallahi Ummu Seenaa miskiina naa irratti bilbilee irraa fixa wallahi FB olii qabna irraa isii fixa wallahi. Ummu Seenaan ani sossoba warri jimmaa ni sossobama. Dhalaan fincilli dhalaa hargee tana. Wallahi dhalaa jimmaa jala dhalaa miskiina ni sossobamti. Yaa'ii qabda kaati amma osoo jaartiin biyya taate gisee asirraa gasirraa beerri jaalanaa jettu callisee tuma dhageeffatta. Makkaariifatti si galchee bara ijoollee warra magaalaati wallaahi. Keessa kiyyaa warra magaalaati wallaahi. Gubbaan allaalin as diyyee wallaahi akkatti si galchuu beeka. Ani jaartii manatti uummata keessaan agarsiisu hin barbaadu. Galuu osoo hin ta'in kaa guyyaa tokko tokko ni jiraa meeqa waa hedduu nu naasisiisin namni nama waraaba. Akkam goonare? Anaaf beeka rakkoon qabu tasaniiti. Ummu seenaa dahaba bittaaf dahabaa nama maallaqa sitti erga kiyyaan bittaaf. Anaa sii biteettaan. Eshi. Akkas. Doolaara 10,000 naatu xalabaaf. Ayyaa. Lakki. Amata meeqa si hojii lafa hojii kiyyaa wallaahi mootiif nagaan ture. Rakkee. Ciao. Inni loltaa bar kun hin aartaa kana amala kee kana sodaadha baran. Ibsirra isirreeti. Lakkii maaltu fide? Eshi maal loltaree an dubartii loltuu hin sodaadhaa siin jedhe amala kiyya barachuu qabda. Gisee an lakki jedhellee kolfu. Aarradhaan nama sodaadhe asirraan xuunchaan kee joonsiin egaa asirraan gisee lolte indee ani koo onnee akkasii qabu barkuullee targagga'i malee. Wallaa sana yaa erguma hodhaa. Erga mucayyoon tante dhuftee dhaabbata kan hojii deemtanii viidiyoo warra duraan beektee nama akhi akhi tokko sisee wallaahi. Ani erguma akkasitti suufa kaayyattee mucayyoo tante gisee achi deemtu akkana harka keessa kaa'attee haadha seenaa asiin kaayyatte booda jaalala qabsiise duraa sitti hin kijibuu ture dhugaa rabbii asliyyee useetin si kijibuu ture. Akkam na seeta duraan. Duraan bakka nama gartee bakka nama bakka gugguutuu namaa tokkoon fadha sii galtee bakka akkasi si nayne bakka akkasi micoo asiin harka keessa qabattee keeriyaa asiin immoo seenaa kaattee seenaan achi si jala deemtee akkasi makiinaa gisee banattanii seentani san jaalalti sirraa na qaba duraan dhugaa rabbii sittiin kijibuu ture. Ati duraan hooma dhiiruma fadhiidoo gabaabduu garaa guddaa wayii na seeta gara guddaa wayii. Dhiira bakka koflaata bakkeetiin na ajaa'ibsiisa malee akkas hin seene amma immoo sirriitti bakka akka malee wallaahi asliyyee. Dhaabbata qabaa bara mo'an. Wallaahi dhaabbata qabdan dhaabbata sanii fi qaama kan kee guutuun natti tole bakka dhiira guutuun fadha sii galtee ani. Wallaahi. Ammaaf illee qorannaan gaggeessee asliin akkanaa ganda keessatti kama gamta akka fudhatama qabaan jee wallaahi laazim sitti hin kijibu'an. Waree warra naafitu jira kaayiroo keessaan. Ee waa'ee kaayiroo kana takkittiin si jalan baatu akka jaarsaaf jaartii walitti deebi'an beekta. Dhaggeeffadhu ammaan tana. Qoy ati kaameraa mana keessaa qabda. Hisaaba jaarsaaf jaartii wal gootu beektaa fi bar waan biraa miti na ajaa'ibee anuu dhiyoo kana si jala taa'ee dhaggeeffadhe. Eenyu akkasii keessa achi ishii. Warra kaayiroo qofaa miti Ameerikaa fi Kanaadaa biyya hunda akkasumatti hin quba qabu wallaahi. Saayiboota baay'ee onneen qabuuf. Akkasitti Rasaasni kee halkanii guyyaa warruma kaayiroo kana rukuta garuu. Bakka isin qeequun natti tola hin beeku wallaahi. Bakka biroo hin jirre wallaahi irra eenyu jira warruma kaayiroo Suudii qofaa jira. Akkasitti asliini nama wajji hariiroo sirrii qabanaan jaallafatti wallaahi. Bakka san booda isin jaalladhu. Lafarratti miskiina yaani namni baay'een akkasuma jira garuu. Miskiina jaa wallaahi amma namni hariiroo namaa wajji lafatti hedduu wanni hin jenne Hamzaa faadha jaan Hamzaan keenya kun faan hedduu dilee siin jaa wallaahi. Jarri feemasaa bar jarri warra yoo namni arge itti fiigu sani suuraa jala ka'u faan amma namni bara yoo na arge illee uummata akka ittiin fakkaadhu wajjin oola daaraa keessa. Wallaahi daaraa keessan siinin jechuu sodaadhe wallaahi jecha kanaatummaan baga hin jette. Wallaahi Laa dhagaa laa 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 koo. laa akkami beektaa? Guyyaa hunda bakka biyya kana bakka nyaanni birrii shaniitu jira fuuliin birrii shaniitu jira. Bakka fuuliin 5,000tu jira beektaa? Ani bakka birrii shanii san jara wajjin ola guyyurraa fuulii wajjin nyaanname shaayii wajjin uynami kubbaa wajjin laallami guyyuu guyyuu gizee darge bakka uummata akka nama halkanii guyyaa addaan hin baane ka silkii isaa keessaa suuraa na wajji ka'ee hin qabne jira. Dhugaadha akkas jaan kumaan qaba wallaahi. Warri kuuwwani kun maal godhatee gizee gabbai shunkurtii bitatu bajaajii koraa yeroo wanno jedhullee fuuluma sanuu nuti feemasaa akkamitti nyaanne hin saalfata beelafaa oolan gaa birrii hin qabnellee. Ee kunoo maakiin akkasi jaa wallaahi. Maakiin baay'ee malee sochii. Aboo maqaa namaan ta'in saree kunoo rakkoon kee kana hin jenne. Nama sodaatan haqa rabbiitti himi dhugaa jirtu. Maal nama sodaatta? Laa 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 makii intala tiyya akka tuuxu hin barbaadu saree. Maakii sanarran jaallattu wallaahi. Dhugaa dareen baay'ee malee miilaan lafan deemtu jaa wallaahi. Dhugaa dareen Baga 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 intala doktoraati lafa haa deemtuu barbaadda. Gana xiyyaara mataa keetti irra deemu. Atilleen dhoysi atilleen dhoysi akkas taate. Bakka Eh? if dhoysi atillee mana namaa jiru daraa keessa. Siiturra feemas abbaa feetirra. An jaarsa kiyya tana kabajaa mana keessa ol deebi. Akka ashitti namzaa dhorkitetti si dhorka. Wallaahi. Qaala biyya qabaana ol deebina manatti. Maal yaan beektaa? Hin ta'u kaa uummata irraa barre waliin uummata irraa kophaa baatee jiraachuu hin danda'u. Ayyee taate bakka taate bakka asliyyee. Jabaadhu wanni isin ji'a arabaa na yaamu jira ayyee. Arabaaf ni raata naquu deema. Ash, Habibti, ayye. Yaa. Namittiin tun iccitii warra Kaayiroo bakka kanaa goortii miti bar. Wanni isiin haasoftu sun dhugumaa bar hundumaa. Eenyumaa asii itti geessa yaa warri Kaayiroo kun. Maaliif iccitii keessan baaftanii ormaa wal kennitan? Ijji maana taate. Asuu tana fa'aa akka isiin itti irra deemtu subhaanallah. Asuu. Asuun akka dhiira alaa nyaatti isin jette guyyaa tokko. Asutti. Maqaa waleetan asuun immoo.